Akka managaha isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota Oromoo Saamsanga irratti nu hordoftan jechuudha. Egaan hordoftoota keenya baga nagihaan dhuftan isiniin jedhe har'a kan isin agarsiisu barnoota ajaa'ibaati. Fakkeenyaaf googliin jechuudha wanta nuti mobaayila keenyaan adeemsifnu hunda isaadha seef godhee qabata jechuudha. Maal maal seef godhee qabata yoo jettan fakkeenyaaf lookeeshinii bakka nuti deemnu hunda seef godhee qabata jechuudha. Fakkeenya amma ani mobaayila kana waggaa lamaan qabadha yoo jenne waggaa lama dabarse kana ani eessa akkaan deemaa ture googlii irratti seefni taha waan ta'eef namni tokko mobaayila kiyya kana yoo argate yookaan immoo iimeela kiyya yoo argate bakkoota ani deemaa ture kana baasuu danda'a jechuudha. Kana qofa osoo hin taane wantoota YouTube irratti ilaallu, wantoota YouTube irratti searchi goonu, websaayitii nuti daawwannu, wantoota Google irratti barbaannu akkasuma sagalee keenyallee jechuudha. Walumaagalatti wantoota nuti mobaayila kana irratti adeemsifnu guutumaa guututti Google seef waan godhatuuf namni tokko mobaayila keenya argannaanu yookaan immoo iimeela keenya argannaanu wantoota kana hunda isaanii salphumatti argachuu danda'a waan ta'eef kun balaa guddaa jechuudha. Egaa hordoftoota keenya har'a kan isin agarsiisu wantoota kana dura mobaayilli keessan seef godhee qabate akkamitti ofirraa haquu akka dandeessan isin agarsiisa. Dabalata immoo kana booda mobaayilli keessan wantoota kana fakkaatan akka seef godhee hin qabannellee akkamitti akka ofirraa dhaabuu dandeessan isin agarsiisa jechuudha. Egaan hordoftoota keenya barnoonni kun barnoota haalan murteessaa jalatti ramadama. Akkuma baratame yogguu barnoota keenya eegalluu viidiyoo keenya laayik gochuudhaan eegala. Akkasuma immoo yogguu viidiyoo daawwattanii xumurtan jechuudha. Hiriyoota keessaniif akka gootanillee kabajaan isin gaafadha jechuudha. Gara barnoota keenyatti yogguu dabarru wantoota mobaayilli keenya kana dura seef godhee qabate guutumaa guututti haquu fi akkasuma kana boodallee akka seef godhee hin qabanne ofirraa ogguruudhaaf kan nu barbaachisu Google Chrome'dha. Google Chrome keessa ni seenna jechuudha. Yogguu Google Chrome keessa seenne bakka searchii godhamu kanatti jechuudha history.google.com jennee barreessina jechuudha. Bifa amma asitti argaa jirtan kanaan history.google.com jettanii eega barreessitanii booda searchii ni gootanii egaan hordoftoota keenya egaa searchii gootanii booda bifa kanaan isinii baasa jechuudha. Fuula amma argaa jirtan kana irra waan ajaa'ibaatu jira jechuudha. Asirratti wantoota nuti mobaayila kana irratti adeemsisaa turre hunda isaanii asirratti seef taheeti jira jechuudha. Fakkeenya viidiyoo YouTube irratti ilaallu akkasuma wantoota Google irratti searchii goonu websaayitiin nuti daawwannu appilikeeshinoonni nuti mobaayila keenya irratti keessa seennee lallaallu hundi isaaniidha fuula kana irratti seef tahee jira jechuudha. Kanneen hunda isaanii akkaataa itti haquu dandeessan isin agarsiisa jechuudha. Garasitti darbuun dura akkamitti wantoota kana booda akka seef hin taane ofirraa ogguruu akka dandeessaniin isin agarsiisa jechuudha. Jalqaba sarara sadeen kana ni tuqtan jechuudha. Yogguu sarara sadeen tuqtan asirratti activity controls kan jedhu kana ni tuqtanii itti aansuudhaan fuula kana irratti wantoota seef godhatee qabatu nuuf baasa jechuudha. Fakkeenyaaf jalqabarra kan jiru web in the app activity kan jedhutu jira. Fakkeenyaaf websaayitiilee nuti daawwannu seef godhatee kan qabatu jechuudha. Kanaaf websaayitii nuti daawwannu seef akka hin taane yoo barbaanneessa kana bifa kanaan ofirraa cufne jechuudha. Yogguu isa tuqne asirratti as jalarratti jechuudha pause kan jedhu kana ni tuqna. Ammallee pause jennaan jechuudha. Itti aansuudhaan bifa kanaan cufamee jira jechuudha. Amma booda websaayitii nuti daawwannu tokkollee seef hin tahu jechuudha. As jalarra kan jiru ammoo location history kan jedhuudha. Mobaayila keenya kan eegaa fayyadamu eegallirraa kaase hanga irraati bakkoota nuti deemaa turre seef godhee kan qabatu jechuudha. Kanaaf isa kanallee ofirraa cufuudhaaf location history kan jedhu fuuldura kan jedhu kana yogguu tuqtan pause kan jedhu kana ni tuqtanii ammallee pause jettaniin jechuudha. Itti aansuudha location history illee nurraa cufamee jira jechuudha. Ammallee yogguu xiqqoo akkas gadi deemne as jala irratti device information kan jedhutu jira. Device informationiin kunis baay'ee murteessaadha. Mobaayila keenya irratti wantoota adeemsifnu fakkeenya contact, calendar, apps and other
device data kan jedhu ni jira wantoota hedduu jechuudha mobaayila keenyarra deemsifnu kan save godhee qabatu jechuudha. Isa kanallee fuulduratti bakka cufamu kana yogguu tuqxan pause kan jedhu tuqxanii ammallee pause jettaniin jechuudha. Achi booda bifa kanaan cufama jechuudha. Ammallee yogguu xiqqoo gadi deemtan as jalarra kan jiru voice and audio activity kan jedhutu jira. Mobaayilli keenya kun interneeta ofirraa qaba. Fakkeenya nu bira taa'a jechuudha. Garuu interneetiin banaa jira jechuudha. Sagaleelee nuti haasofnu save godhee qabata jechuudha. Isa kanallee bifa kanaan ofirraa ni cuftanii san booda pause kan jedhu kana ni tuqxan jechuudha. Achi booda bifa kanaan cufameeti jira jechuudha. As gadirra kan jiru ammoo YouTube search history kan jedhutu jira. YouTube irratti wantoota search goonu jechuudha. Sunilleen wantoota search goone san akka qulqullaahu yoo barbaanne cufuu ni dandeenya jechuudha. Ammallee as jala irra kan jiru YouTube watch history kan jedhutu jira. YouTube irratti viidiyoo daawwannu akka save hin taane ofirraa cufuu ni dandeenya jechuudha. Kanneen YouTube kanneen lammeen ani akka save ta'aniin barbaada waan ta'eef banaa itti dhiisa. Isin garuu filannoo keessaniin itti fayyadamtu yoo barbaaddan ni cuftanii yoo feetan banaa gootu jechuudha. Garuu murteessan kanneen asii olii kanneen sagalee kanneen device informationii save godhatan akkasuma kanneen locationii save godhan kanneen websaayitiilee nuti daawwannu save godhuudha. Kanneen egaa ofirraa cuftanii murteessaa isaa ofirraa hiitanii jirtan jechuudha. Hordoftoota keenya amma kana booda mobaayilli keenya akka waan tokko save hin goone ofirraa hiinee jira jechuudha. Amma hoo akkamitti wantoota kana dura save tahan akkamitti haquu dandeenya kan jedhuun sin agarsiisa. Yeroo tokko of duuba ni deebitan jechuudha. Egaan hordoftoota keenya fuula jalqabaarratti egaa deebitanii booda wantoota kana dura isin adeemsisaa turtan kanneen seef ta'an kanneen hunda isaaniidha jechuudha. Ofirraa haquudhaaf wanti gochuu qabdan asitti tuqa sadeen tana ni tuqtanii itti aansuudhaan delete activity by kan jedhu kanarratti ni tuqtanii achi booda guyyaan ni filattan jechuudha. Fakkeenya kan har'aa haquu barbaaddan immoo kan kaleessaa guyyoota torban darban yookaan ji'a tokkoof kan seef ta'an haquu barbaaddan kan jedhu ni jira. Isin asirratti kan filachuu qabdan all time kan jedhu kana filattan jechuudha. All time kan jedhu kana irra yoo guutan jechuudha wantoota kana dura seef ta'anii jiran hunda isaanii hoggumata kan nuuf qulqulleessa waan ta'eef all time kan jedhu kana irratti egaa filattanii booda jechuudha. Achi booda bakka all product kan jedhu kana ni tuqtanii isa kanallee kanneen asii gadirra yoo kan jiraatu taate isin all products kan jedhu kana irra guutan jechuudha. Itti aansuudhaan dhuma irratti delete kan jedhu kana ni tuqtanii achi booda xiqqoo ni eegdan jechuudha. Itti aansuudhaan bifa kanaan as jalatti delete kan jedhu isiniif fida jechuudha. Kanaaf isin delete kan jedhu kana irratti ni tuqxan jechuudha. Achi booda daataan mobaayila kana irratti save tahee ture guutumaa guututti delete tahee jira jechuudha. Itti aansuudhaan close kan jedhu kana ni tuqxan jechuudha. Achi booda yogguu of duuba deebitan bifa kanaan fuula jalqabaa irratti no activity kan jedhutu jira jechuudha. Egaan hordoftoota keenya mobaayilli keenya kana boodaaf qulqullaahee jira jechuudha. Mobaayila kana yoo namootatti gurguruu barbaannes yookaan immoo akka carraa ta'e imeeliin keenya yoo nu jalaa hatames namoonni wantoota nuti mobaayila kana irratti adeemsisaa turre tokkollee argachuu hin danda'an jechuudha. Egaan hordoftoota Oromoo Samsung barnoonni keenya guyyaa har'aa kana fakkaata. Barnoota kana akka jaalattan abdiin qaba jechuudha. Barnoota murteessaa tahan kan beekuun dirqama tahu bifa kanaan fillee isin biraan geenya jechuudha. Viidiyoo keenya immoo yogguu daawwattanii xumurtan hiriyoota keessaniifis akka sheer gootan kabajaan isin gaafadha jechuudha. Barnoota keenya kan itti aanuun hanga wal geenyutti nageenya.